firaasha tokko kan isii kun jechuudha. Yeroo ammaa kana garuu dabaleera. Algaa isinitti himee jira. Akkuma argitan kana ammoo asitti qumsaaxinii yookaan doolaaba qabdi jechuudha. Otota keenna doolaabni isillee kun akkuma argitan kana fakkaata. Doolaaba duratti Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashamarka fune kabajimtota daawwattoota Aashaa Inda Kadirtu. Egaa kabajimtota daawwattoota Aashaa Inda Kadirtu irra deebinee dhufne jechuudha. Jechuudha kabajimtota daawwattoota keenna. Maashaallah baay'ee babbareenne irra. Soomanguboota baay'ee babbareenne jira kabajimtota daawwattoota keenna. Egaa irra meeshaa obboleettii teenna maqaan isii Aminaa jedhamtu qabannee dhufne jechuudha. Aminaa meeshaan isii har'allee kan kaleessaa illee dheeraa deeme meeshaan kunillee har'as dheeraa deeme jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya. Warroonni chaanaalii keenya kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuun gama chaanaalii keenyaa kottaa warroonni maamila keenya taatan immoo hiriyoota keessanii garee hundarratti sheer godhaa isiniin jenna. Waasaappii ta'ee, telegiraamii ta'ee, feesbuukii ta'ee kan irratti kenninu sheer godhaatii hiriyoota namoota biraa bira akka gahu godha. Egaa meeshaa xalabachuu yoo barbaadan guutuun keessanuu dhuftanii yoo dubbistan isin keessummeessina jechuudha. Bakka isin barbaadan isin geessina. Mana keessan keessa isin akkatti farrashnee ilaala. Kamittiin isin goone gaafa galtan immootu asuma laal akkanatti dub jechuu dandeessan jechuudha. Dhuftanii mana keessan keessa shugliin takka hin jirtu jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya. Ani asumaan gabaabsaatiin hin deema jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya. Warri nu eebbiftan jechuudha guddaa galatoomaa maaliifii meeshaa bu'aa baay'ee keessa butaniitiin meeshaa nu xalabdanii meeshaa haala kanaa walitti qabdanii mana keenya nu galchitan isinillee jajjabaadha hojii gaarii hojjetaa jirtan haadha manaatii fi abbaa manaa akkatti walii galtee hojii kana hojjetu baay'ee nu boonsitanii jirtu akka oromootti jettanii oromoo keenya nuun boonuu keessaniif guddaa galatoomaa isiniin jechaa. Ani Aashaan gatii meeshaalee kanaa tokko isinitti himti. Aankee kaameraamaanii ta'uudhaan meeshaa kana immoo haala ittiin hojjetame qulqullina isaa isin eeguudhaan Aashaa waliin taane bifa kanaan isiniif qopheessuudhaan beekamnaa ammallee itti fufee jira. Kanaafuu kabajamtoota daawwattoota keenyaan kallattiiwwan gara Aashaatti isin dabarsa. Aashaan hunda isaa isin beeksifte jiru. Hayyee daawwattoota keenya meeshaa tokko isaatiin gatii isaa isiniif himaa. Sheera laayikii sabiskiraayib gochuun hin raafatin asiin hin jenne daawwattoota keenya. Amma warra lakkoofsa bilbilaa barbaadan duwwaa 9 77 66 50 jechuudhaan iimoo waasaappii telegiraamii meeshaa immoo wanta barbaadan kamuyyuu argachuu dandeessan isiniin jenna daawwattoota keenya. Amma kallattiimaan gatii meeshichaa isin beeksisa. Hagaduma viidiyoo keenan wajjin tura laayikii gochuun hin raanfatina. Hayyee daawwattoota keenya akkuma argitan kana algaan kun dubara baratamaadha jaalatamaadha jechuudha daawwattoota keenya daawwattoonni keenya hundi bitataa jiranii meeshaa akkan kwaalitii eeggateedha kanuma jaalatamuu qabu jaalatameen jennaani akkuma argitan kana kumudiina lama wajjiin firaasha wajji koonfartii wajjiin qopheessinee jira jechuudha daawwattoota keenya akkuma beekamu algaan kun yeroo ammaa kanatti qarshii 27 jechuudha daawwattoota keenya kumudiina lama wajjiin jechuudha. Firaasha keessaa immoo akka fedhii keessaniitiin isiin qarshii 11,000 bitatte akkuma argitan kana jechuudha. Firaashni 16,000 firaasha bareedatu argama. Akkasumas isiniin jedha daawwattoota keenya. Koonfartii kana immoo yeroo ammaa kana qarshii 18,500 galee jira. Kana fakkaata kun akkuma argitan kana beebii tiraasii akkana bareedu tana qaba. Karameellaa tana qaba. Tiraasii qaba jechuudha akkuma argitan kana. Baay'ee bareeda jechuudha koonfartiin kunillee. Kunaan soolaa jalaan afatamullee qaba jechuudha bal'aadha hundaa jechuudha algarraa fuudhaaf. Kana fakkaata gatiin koonfartii qarshii 18,500 gatiin firaashaa 11,000 isii kun jechuudha. Yeroo ammaa kana garuu dabaleera algaa isinitti himee jira. Akkuma argitan kana ammoo asitti qumsaaxinii yookaan doolaaba qabdi jechuudha daawwattoota keenya. Doolaabni isillee kun akkuma argitan kana fakkaata. Doolaaba duratti xiqqoo gisee hundaa rakkootu jira. Hayyee daawwattoota keenya akkuma argitan kana kunuu kana fakkaata guyyaa hundee isin agarsiisaa oolla jechuudha doolaaba akkanaa jechuudha daawwattoota keenya kana fakkaata keessa masqayaadha iddoon kuni jalatti akkuma argitan kana masaabaa lama qaba jechuudha daawwattoota keenya isa guguddaa ta'edha masaabaawwan kunis asittillee gamaaf gamanaanis balbala uffan dachaafamee itti daraddaramu qaba jechuudha daawwattoota keenya kana fakkaata meeshaan obboleettii keenya Aminaa gamanaanillee akkuma sanii asirraa akkuma argitan kana kunu tadarraabii iddoo. Koonfartii adda addaa kaa'amutu jira asittis akkasumatti jechuudha daawwattoota keenya kunuunsi illee akkuma argitan gamaa gamanattis banaa qaba asittillee xiqqoon irraa ulfaagaas hin banne malee lamaan tolirra cufama doolaabni kun yeroo ammaa kana qarshii 29,300 naannoo kana ga'ee jira jechuudha daawwattoota keenya isiin kajajatte garuu qaala turee jira asitti immoo diree siinqii qabdi daawwattoota keenya
kuno akuma argitan kana dressing gambare du taate fi walti eggate hojjette qabye chuda otota kenna masaba sari gugudda qaba asita eddo itti fulla latani fi eddo daradaratan qabye chuda otota kenna dressing indun qarshi kun kuda furi nojjetamti share like subscribe chuun ramfatina asiti moto bidilipsi qabye chuda bidilipsi habbala qabdi toko kesatti rarri kenne jirra kuno kana fakkata bidilipsi akkam bare du chuda otota kenna bidilipsi kanu biyala tarra duuda namni bidilipsi yete ta kana wan bare ni ko wan tamni fiya kuno isa quality jete fi ta akkam bare du chuda otota kenna bore de ta namma asata we chuda otota kenna kana fakkata kuno ga ske sammo te kalari brati kalari adda tikko adda ng gore chuda otota kenna qarshi kuma sadi hi fi dibaja yero amma kan to kutsa Hilang kita terjerti, asina makalah timan bifet karena jera bifet karena fakar aku argi tangkana bifet tu ni le serti. Baredi nam nundu kita tarai cuta atau tak kena, kuno. Aku argi tangkana asiti bal bal lama wali cuma muda. Asiti kuno bal bal berak abdi asiti sakka semua. Jalan le aku argi tangkana kuno bal bal. Afur abdi masaba lama abdi sudah tu mana. Kana fakkata bifentun yero amma kana qarshi kun soddome chuda otota kenna war bitachu war badden hello chuda ndettani asiti moto friji qabde chuda otota kenna kuno friji qabdi sama qoyya qabde chuda otota kenna tikko design nisa ka duran tra qayyarame jira garo moto kuno ma qoyya yokan inni akka nyani kesat inta wala shane tursi so hin kes jira chuda malle sana ni jira barbaden ga busu barbaden basu ndettani yero gari jalati gubbat akka barbaden ta yero ndettani isa kana ke sejiranna nyana ske saru da fenta wala shuje tu da otu takenna kana fakkata gatin sa qarfi kuma di gen segal da otu takenna share like subscribe go sin rafatina aga video ke na duma sana wajin turu da gudda gudda sin gala te fanna sin jalan sin kawanya me sha kana obbole sin rabita te ture isa akka gari to jenne galtine fi obbole tilin debite nu rabita te chure da otu takenna waron me sha rabita tani dambanya bra nu fida jirtan gudda gudda sin gala te fanna isin kesumesina isin gamachisina gadan den ninje chura warri modarti wa kesan ene mishan kesan isin ibin bain ofsan we gadda sin ninje cha mahtum rejira assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.